Akkami fayyaa keessanii nagumaa jirtu anna gaggootii galata waaqayyoo har'ammoo waan haaraa qabadhee dhufeera. Akkuma beekamu waan haaraa an argeetti fayyadama itti fayyadamaa fudhee dhufeera. Kan isin argitan kun tamiriidha. Tamirii kana akkamitti akka kinniitoo isaa hojjetannoo isinitti agarsiisuufan dhufe. Tamirii keessa kaa'adheen jira bishaan baaldii keessa achumaan bishaan itti naqe. Jookii tokko amma shaayii qixaliitti naqeera maankaa lama jechuudha. Amma immoo kaameeraa faranjii maankaa kan shaayii tokkoon itti naqe sukkaara shinii tokkos itti naqeera. Amma immoo damma maankaa kan shorbaa jechuudha. Shaayii akkasuma maankaa kan shorbaa lamaan itti naqe. Sakanammoo damammoo maankaa isa kan shorbaa tokko jechuudha. Kunoo kana fakkaata waan itti fayyadame natti nyaa'eef isinis fayyadamaa jedhetanii warri biyya ambaa keessa jirtan yeroo ayyaana Itoophiyaa akka isheenaane jechuudha. Kanaafidha kana fakkaata baay'ee tokko mi'aan isiniin jedha. Bordee yoo beektanii bordeedha garuu kinniittoodha kuni. Amma tamirii kana keessa isaa fireetu jira. Firee isaa kana booda harka keenyaan yeroo nuyi sukkuumnu bilchaataadha waan ta'eedha. Booda gizee nuyi gaafa dhuguudhaaf jennu axxaarraanaa jechuudha. Akkuma garbuu. Kanaafiyyuu amma nan sukkuumaa bareeche yoon sukkuumu hin gadhiisa jechuudha. Dhamni isaa mi'aa isaa gadhiisa bishaanii fi fireen isaa qofaa ta'a jechuudha. Baay'ee tokko mi'aan isiniin jedha. Gizee ayyaanaa bichaa miti yeroo gubaa kana akkasumatti hojjetatanii utuu dhugdanii das nama jedha bishaan dhuguurra sukkaarri hin dhibamu mana arabaa keessa inni kunis manuma jira waan ta'eedhaaf hin dhiba jedhee hin yaadu. Biyya arabaa keessa akkuma beekamu tamiriin manaa waan ta'eedhaaf qeedha waan ta'eedhaaf eessaaf hinna jechuu hin qabu yeroo dhuma hundayyuu jira. Kanaafiyyuu akkasitti fayyadamaan isiniin jedha. Qaama keessanis bareeda waan ta'eedhaaf waanis miidhu tokko hin qabu jechuudha. Isinillee immoo hojjeesuun isin jedha. Waan biraa wanti dabalame hin qabu waan ta'eedhaaf waan nama macheessullee dhugee hin beeku eegan guddadhe. Kanaafiyyuu waan biraa ittiin dabalamne wanti isin argitan kana qofadha kan itti dabalame isinii jedha. Kan isin itti dabaluu qabdanu loomii firee lama yoo qabaattanii itti cuunfaati keessumatti miiccaati keessumatti gataa qola isaa wajjini akkasuma immoo burtukaanii muraati cuunfaati keessatti dhiisaa isiniif urgeessaan isinii jedha. Asin jiruufi malee utuu kan biraas qabaattanii shaayii qimamii waan akkasiisutti dabaltanii dasseedha. Kanaafiyyuu viidiyoo isatti aanuun walitti deebinaa dhageetti. Kunoo kinnittoon kaleessaa hordoftoota kiyya kanaa fakkaata harka kiyya dhiqadhe hamma irratti calale irraa fuuchuutti jira qola isaa jechuudha. Jala jira inni dhugamu isiniin jedha hordoftoota kiyya kinnittoon keenya kana fakkaata irraa kunoo akkuma argitan irraa fuudhaa jirra. Saboodamoo hin caalallaa jechuudha. Gingilchaadhaan caalallaa jechuudha. Inni kun irratti isa walitti qabame qola isaatii jechuudha. Namarraa fuune furdaadha waan ta'eedhaaf gingilchaa keessa hin taru kanaafidha kan inni irraa fuune. Baay'ee furdaadha waan ta'eedhaaf inni irraa kanaafidha isiniin jedha. Amma qalalitti jirra. Calalchaa jirra jechuudha mankaadhaani.
qas jenne akka inni itti nu jalaan darbine yoo diggatallee itti darbe lamma isaa calaluu dandeessu. furdaadha agartanii amma irra keessaa isaan afuunii wajjin goone waa tokko keessan darbu gingilchaa keessa ishi jedheen buusu jechuudha sanu dhuuguma sana. gingilchaa ishiin xiqqoon na didde jennaan gingilchaa isa guddaadhaan moofkoruudhaaf ammoo jalqaba baay'ee furdaa fakkaataa ta'uun isayyuu kaleessa waan ta'eedha. Kun ta'uu kanaan isaati. gingilchaa isa guddaadhaan baay'ee na gargaaruuf jira. Booda isii xiqqoodhaan irra deebi'uu dandeenya. Qola isaatiin seelan warra keessaa fuudhee amma immoo ija isaa akkuma isin argitan kana ija isaati kuni. Kunoo qolli isaa immoo inni nu akkuma argitanu dhidhiqnee lammeessaa immoo isii xiqqoodhaan gingilchaa xiqqoodhaan haqaarra irra isin jedhamtu biyya hiriin koo dhuftee jirti. Harka tokkoon hin qarrataa jira waan ta'eedhaaf qofaa kana kan jiru. furdaa waan ta'eef harka tokkoon naaf nu mijatu. Kaameraa iddoon kaa'uun qabu waan ta'eef iddoo mijataa iddoon kaa'uun qabu waan ta'eef harkuma qabuun qaba kanaaf. Naasa gosa immoo harka lamaniin gochuudhaaf kaameraa lafa kaa'uun na barbaachisa. Isan caalaa kana isinitti agarsiisa jechuudha. Kunoo akka argitan kana inni caalaa lamee kana fakkaatan isin jaallattoota kiyya. Jaallattu edebdii amantii guutuu qaba. Nuti kana fakkaata jechuudha kan caalaa na hunduma isaa caalaa immoo footota wajjin godhe kan jechuudha. Qoyaa qamas ilaala. Eguma baay'ee mi'aa dhugaatii gochuudhaaf baay'ee mi'aa isin jedha. Taa'umni isaa baay'ee jas nama jedha isin jedha. Kun akkuma isin argitan fakkeessuuf osoo hin taane dhugaa baay'een jaalladhe. Lammaffaa mokkorokooti kanaanii innaa akkasitti hojjetadha dhugaa jalqaba isaatii kaasee isinitti agarsiisee waan ta'eef. Kun hordoftoota kiyya kinito koo akka sirriitti isinitti mul'atu jedhee amma kana fakkaata jechuudha. Kun isinitti mul'ate dheedhii gabaatti.
Iceen immoo isinitti agarsiisa jechuudha. Ittiin guute egaa gaxariitti itti guutamu malee namaaf hin kennamu. Na horiidha. Maafiidha. Isin jedha kana kan fakkaata kinito kiyyaa isin jedha hordoftoota kiyya. Miidhagamti baay'ee tokko mi'aamu.